JAAL kiyya dhagee abdii hin murin yeroo tokko jireenyi si ulfaachuu danda'a. Wantoonni akka fedhii keetii hin deemne. Yaadni kee ni burjaaja, onneen kee ni dadhabe. Ati of gaafatte maaliifiin akkana ta'ette? Garuu yaadadhu rakkoon ati keessa jirtu kun dhumaa miti, jalqaba garuu kanumaati miti. JAAL kiyya abdii hin murin kufuun kee kufaatii miti. Namni kufee ka'uu danda'a, garuu namni abdii kutate ka'uu hin danda'u. Mee yaadadhu guyyaa ati jalqaba yaalii goote sana. Mee yaadadhu yeroo ati of jajjabeessite, yeroo ati hawwii ati of keessaa qabdu sana. Isaan sun hundi sobaa miti ture. Isaan sun dhugaa garuu obsa barbaadu. JAAL kiyya jireenyi saffisaa jireenyi imalaadha. Imala keessatti kufaatiin jira, imimmaan jira, dadhabbiin illee ni jira. Garuu dhuma irratti injifannoon jira. Ati har'a rakkataa jirta ta'a. Namni si hubachuu dhabuu danda'a. Yeroo rakkisaa yeroon si rakkisuu danda'a. Kun hundi yeroodha ni dabara. Ati garuu yoo dadhabde wanti hundi ni dhaabbata. Yoo itti fuftees jireenyi kee ni jijjiira. Yaa JAAL kiyya of jabeessi, ofitti amani. Ati waan guddaa ta'uu uumamte. Guyyaan tokko ni dhufa. Ati ofitti kofatta. Akkana jechuudhaan of gaafatta. Ani hin dadhabne jettee, ani hin dadhabne jettee. Kanaaf kabajamuu JAAL kiyya abdii hin murin paartiin lammadaa itti fufu. Haaluma kana waan itti fufuuf maatii keenya ta'uudhaan nu hordofaa. Galatoomna.